ganama kana warri rakkinaan gadi jettan warri yumaan gadi jettan boquu keessan holan qaba siniin jedha Waaqayyo. Warri overkaa dhabdan hiixattanii kan dhabdan aggaamtanii kan dhabdan misiraachoo kana booda harki kee hiixateen dhabu kana booda harki kee aggaameen dhabu isa yaadde bira hin geessa of duratti hiixadhume harka kee akkas godhi aggaami eebbatti hiixachaa jirta fayyinatti hiixachaa jirta balbala banamaatti hiixachaa jirta ilaa maqaa Yesuus Kiristoosiin darbadhee harka keessa buuseera. Maqaa gooftaa Yesuusiin ganama kana harka kee haa galu. Namoonni baay'een abidda wangeelaan guutamtanii baatu. Namoonni baay'een humna wangeelaan guutamtanii baatu. Namoonni baay'een laga rakkinaa utaaltanii baatu. Namoonni baay'een cabsitanii baatu. Cabsi daangaa rakkinaa fuula kee dura. Waan ajaja araarri Waaqayyoo jireenya keessan irratti dhangala'u. Humni araara Waaqayyoo lafa kana hadhuunfatu. Humni araara Waaqayyoo dachee kana hadhuunfatu. Lafti kun ulfina Waaqayyoon kan guutame haa ta'u. Wanti ulfina Waaqayyoon ala dhaabachuus sochoos barbaadu maqaa Yesuusiin kan rukutame haa ta'u. Ulfina Waaqayyoon irra ala socho'uu kan barbaadu humna du'aa ka'uu Yesuusiin kan barbaadaa'e haa ta'u. Mee wanta ulfina Waaqayyoo daangessuu barbaadu mormaa yaada foonii hojii seexanaa yaada xibaaraa diiga ofirraa akka dhaloonni hin yaadatamne gochuu kan barbaadu akka dhaloonni hin ceene gochuu kan barbaadu mormitiin ilmi Waaqayyoo hojii seexanaa diiguudhaaf mul'ate. Ilmi Waaqayyoo hojii seexanaa qilleensa kanarraa diigeera. Kennaa caaluu fudhattee galta jedheen sitti hima. Kan naannoo kee irra caalu tokko waa fudhattee galta. Biyya lafaa kana keessatti sixootaa caalaa wanti nama gammachiisu hin jiru. Namni gaafa sixootaa argatu akkuma koochoo baasu golba baasuu ta'a. Akka baallee baasuu ta'a. Kennaan tola. Kanaaf nama gammachiisa. Wanta ati hojjettee itti dhamaatii argattu gatii sii kaffalamuudha. Wanti tola garuu sii kennamu akkasumattiin jaalalaan waan namni sun siif godhuudha. Kennaan kanaaf nama gammachiisa. Ganama kana gaa waan jechuu barbaada Waaqayyo nama sarpiraayiz godhuun qabanaa jedha. Eewni kennaa gaarii fudhachuu barbaadu harka kee lachuu kaasi tola wantan siif kennuun qabadha Waaqayyo. Tola kennaan si badhaasuun qaba siin jedha. Tola eebban si badhaasuun qaba siin jedha. Tola fayyina si badhaasuun sii qaba siin jedha. Nama sirkaa akka harkaan qabeeti arra tola badhaafamtee galtaa hidhiin. Fayyina sedhiin, nagaa sedhiin, eebbas, jireenyas tola fudhattee baata. Namati qabde kanatti tola eebba kenneera. Edaa namoota uffata adii calaqqisaa uffatanii gubaa'ee lafa kana dhufuuf abaaboo furtuu balbala banamaa fuudhanii kennaniin arga. Maanni yaa Waaqayyo ennaan bor naman kennaa addaa kenneefi sarpiraayiz godhuun qabanaan jedha. Eewni dafee fudhatu inni hangafaa harka kee haa galu. Inni dursaa harka kee haa galu. Kan kee ariifatee siif haa ta'u. Kan kee daddafee siif haa ta'u. Amma yeroo baay'ee namoonni kennaa gaafa argatan maaliif keessi isaanii akka waan fayyee akka waan haareffamee taabeettu kennaanii tola Waaqa maqaateef utuun dafqin utuun hojjetin sababa argattuu fi si gammachiisa. Fakkeenyaaf ayyaana ittiin tajaajillu kana tola fudhanne kanaaf nu gammachiisa. Warqee kennine hin qabnu, meetii kennine hin qabnu, jireenya bara baraa tola fudhanne birrii kennine hin qabnu, warqee meetii kennine hin qabnu. Akkasumaan chaappeffamee nuu dhufe. Namoonni 92 akkasumaan utuuti ittiin dadhabin maqaa Yesuusii waasii chaappeffamee dhufeera. Nan chaappessa gaama nan chaappessa. Kennaa kana irra sii chaappesseera. Eebbati barbaaddu tola sii chaappesseera. Jedhame tola naaf chaappeffamaa hidhaa. Tokko lama inaman taare wanta ati yaaddee dhufte tola sii kennama.
kennaa kennuu kan jalqabe Waaqayyoodha. Ergamootaaf kennaan kennine Waaqayyo. Ilmaan namootaaf yaada. Sixoota kennuu kan jalqabe Waaqayyoodha. Uumama boqonnaa tokko lakkoofsa 26 irratti akkede kottaa akka bifa keenyaaf akka fakkeenya keenyaatti nama hin uumna. Erga jedhe booda dhiiraaf dubartii isaan uumeedha. Lakkoofsa 27 irratti maal jedhe? Isaan uumama lubbuu qabu hundumaa irratti, biqiloota hundumaa irratti, qurxummii galaanaa irratti aboo akka qabaataniif isaaniif kennedha. Ergasii uumama hundumaa, biqilaa hundumaa nyaataaf isiniif kenneera jedhe. Ilaan immoo har'a waan sii kenna. Maqaa Yesuus Kiristoosiin wanta ati barbaadde tola siif kennamu. Nyaata tola nuu kenne Waaqayyo. Sixootaa ነው የእግዚአብሔር ስጦታ ነው። kennaa Waaqayyooti. Kan nama dhibu Waaqayyo yeroo ilmaan namootaa uume eebba shaniin badhaase. Qubi keenya shan eebbi Waaqayyo jalqabatti nu eebbises shan ammistuu barakatochi. Eebba shan 5 blessing of God. Inni jalqabaa maal jedhe? Horaa. Horaa erga jedhe baay'adhaa. Sadaffaa irratti lafa guutaa. Arfaffaa irratti harka jala galfadhaa. Shanaffaa irratti mootummaa irratti argadhaa. Arra ganama kanaga quba kee shanan ol kaasi. Hin hortaa, hin baay'attaa, lafa guuttaa, harka jala galfattaa, mootummaa irratti qabaatta. Jedhame nan horaayidha. Nan baay'adhaayidha. Lafan guutaayidha. Humnan argadhaayidha. Eebba kana shanan nama eebbiseef tola kenneera. Waaqayyo tola siif kenneera. So wanta hundumaa tola nuuf kenne Waaqayyo. Sababa cubbuu ilmaan namootaaf, sababa kufaatii ilmaan namootaaf eebbi kun hundinuu nurkaa ba'an. Nurkaa ba'an. Innis maan horuun, baay'achuun, lafa guutuun, mootummaa qabaachuun, authority. Akkasumas immoo harka jala galfachuun nurkaa ba'e. Wanti baay'een nu miliquu jalqabe. Aggaammee dhabnuu jalqabne. Hiixannee fudhachuu dadhabne. Karoorsinee bira ga'uu dadhabne. Sababa kufaatiif. Waaqayyo ammas kennaa sanatti nu deebisuuf jedhee kan isarra caalu tokko nuuf kenne. Innis maalidha? Yesuus Kiristoos. Harka kee lachuu kaasigaa. Namni isa qabu waan hundumaa qaba. Waan hundumaa argadhu ba'i. Kanaaf kennaa caalu kan Waaqayyo ilmaan namootaaf kenne tokkicha ilma isaati. Kun oduu gaariidha. Ilmaan namootaa hundumaaf misiraachoodha. Namni Yesuusin qabu nagaa qaba. Namni Yesuusin qabu fayyina qaba. Namni Yesuusin qabu jireenya bara baraa qaba. Kennaa guddaa Waaqayyo tola nuuf kenne kufaatii keessaa nu kaasuuf jedhee kan Waaqayyo nuuf kenne Yesuus Kiristoosidha. Kanaaf Yohannis boqonnaa 3 lakkoofsa 16 dubbifanna. Kennaa caalu fudhatte jedheen sitti hima. Waaqayyo akkasitti tokkicha ilma isaa amma kennuufitti biyya lafaa jaallate. የእግዚአብሔር ስጦታ ነው ማለት ነው። amma kennuufitti jaallate. Kun immoo isatti kan amanu hundinuu jireenya bara baraa qabaatuun malee habaduuf miti. Waaqayyo biyya lafaatti farachiisuuf miti. Biyyi lafaa isaan fayyuuf ilma isaa biyya lafaatti erge malee. Ilma isaa kanatti kan amanu ittiin faradamu. Isatti kan hin amanne garuu maqaa tokkicha ilma Waaqayyootti waan hin amaniniif ammumayyuu itti faradameera jedhee dubbata. Kennaa Waaqayyoo Yesuus Kiristoosidha. Akka ittiin fayyinuuf saba hundumaaf kennaa Waaqayyoo tola nuuf kenne Yesuus Kiristoosidha. Namni Yesuus Kiristoosin fudhate wanta Waaqayyoo isaaf hiixate fudhachuu isaati. Yesuusin gaafa fudhattu immoo waan hundumaa argachuu keeti. Maal jedha isinitti fakkaata? Yohannis gaafa dubbatu iddoo kanatti akkasumaan nuuf kennamedha. Akkasumaan gatii itti baasnee miti, itti daddabnee miti, itti dhamaanee miti, tola nuuf kenname. Eebbi hundinummoo isa keessa dhokfamee jira. Ammasin chirichaaroo barbaacha dhuftan baay'een keessan tarii kalee bichaarra fayyuu dhufe namni tokko yoon inni kaan kintaarotii bichaarra fayyuu dhufe inni kaan keessan immoo iyyumarraa fayyuu dhufe
Kuni boonesiidha. Wanti guddaan Yesuusin argachuudha. Yesuusin argattee taanaan boonesii ta'etti sii dabala manni kun. Inni kun dabalata ta'ee sii kennama. Mee warri Yesuusin argattan harka keessan kaasaa. Arra kennaa addaa tokko sinii kennadha Waaqesh. Nama si biraa harkaan qabittiif arra kennaa addaa tokko argattee galtaa hidhiin. Kennaa addaa tokko fudhattee galtaa hidhiin. Inni sedhimee mana keef, jireenya keef, bara keef, fayyinaaf nagaadhaadha. Waan guddaa nama dhibu Isaayyaas gaafa dubbatu akkas jedhee dubbate. Mucaan nuuf dhalateera, ilmis nuuf kennameera jedhe. Sixootaa akkoo mucaan nuuf dhalateera, ilmis nuuf kennameera. Mootummaa akka inni qabu, aangoo akka inni qabu, abbaa bara baraa akka ta'e inni nuuf kenname moo ibsee dubbate. Dhugaan sinitti moo obboloota ko Iyyesuusin fudhatteetta taanaan kennaa caalu argatteettati. Kennaan caalu mana ijaarrattu miti. Kennaa caalu makiinaa bitachuu miti. Kennaa caalu Iyyesuus Kiristoosin argachuudha. Ilaa kunoo chaappesseen darba namni 92 dubbii kanatti kan amantan arra balballi eebbaa tokko sinii banameera. Harka keeraasiti ani kennaa caalu argadheera dhimee. Inni sedhimee Iyyesuus Kiristoos jedha. Ilma Waaqayyooti jedha. Namni Yesuusin qabu nagaa qaba. Qeen Yesuusin qabu fayyina qaba. Dhaga'i biyyi keenya erga Yesuusin fudhattee misoomte. Sabni keenya erga Yesuusin fudhatee dukkana keessaa ba'e. Kaan keenya mana qaalluu keessa turre. Kaan keenya mana araqee keessa turre. Kaan keenya dhoqqee cubbuu keessa turre. Kennaa Waaqayyoo dhufe achi keessaa nu baase. Ilaa akkas jedha Waaqayyo nama 13 kennaa tokkoon sii kenna oduu mandaraa jalaan si baasaadha. Kennaa godheen siif kenna siin jedha Waaqayyo. Eebba kennaa godheen sii kenna siin jedha Waaqayyo. Iyyinaaf ta'eera dhimee. Tokko lama jedhame kennaan caaluunaaf kennameera jedha. Innan sitti maayiru kun viyeetii caala. Innan sitti maayiru kun mana gamoo caala. Innan sitti maayiru kun birrii caala, doolaara caala. Kaafadhu harka kee ati kan caalu argatteetta. Waaqayyo kennaa guddaa siif kenneera. Nama si biraa harkaan qabittiin kennaa guddaan sii kennameera hidhiin. Ati hiyyeessa miti hidhiin. Waaqayyo hidhiin. Akka ati ittiin fayyituuf, akka ati ittiin jiraattuuf, akka ati ittiin gargaaramtuuf kennaa siif kennee qabaa hidhiin. Eenyuudhannis ilakkeedhaan laphee keessa rukutadhaati Yesuus qooda koo sanaaf kennameedha hidha. Utuu Yesuus kennaa caalu ta'ee nuuf hin dhufne ta'e yoo nama na farsoo keessaa lafa dhiinna nu baase achi keessa. Kennaan Waaqayyoo isa rakkina keessaa nama baasudha. Hiixannaan namaa naman quubsu. Kennaan namaa naman boqochiisu. Kan Waaqayyoo garuu haara galfii qaba. Gammachuu qaba. Dhugaa Waaqayyootiin kan Waaqayyoo garuu seenaa namaa jijjiira. Haleluuyaa. Kaafadhu harka kee mirgaa waan jedha. Arra kennaa Waaqayyoon manni kee haa jijjiiramu. Arra kennaa Waaqayyoon harki kee haa jijjiiramu. Waan baay'ee nama dhibu kennaa Waaqayyoof kennaa namaa garaagarummaan isaa isinitti hima. Kennaa namaa amma fakkeenyaaf kennaa namni sii kennu hin keessa. Yoo namni tokko kana sii kenne inuma keessa kennaa namaa. Yoo rakkinni dhufellee maa itti inni sixootaadha ittiin bu'etta. Sixootaadha maqaateef inuma keessa utuu dhukkubi si waadu utuu rakkinni si waadu kennaan sunis dhufee waa siif hin hojjetu atis fuutee gurguruudhaaf hin qaanofta. Maaliif sixootaadha kaa. Namni baay'een kennaa akkoosaa kaa'ee jira. Kennaa akaakaan kenneef kaa'ee jira. Ittiin fayyadamne. Kennaan Waaqayyoo garuu akkasii miti. Hin dhufaa fayyina nagaa sii kennee waraanamuu isaatiin waraansa si keessaa buqqisa. Ani sixootaadha jedheen keenya dhufe hojii hojjete. Kennaa humti sun iyyuu dhufe kennaa nuuf kenne. Argitu kennaan sunis kennaa Waaqayyo abbaan nuuf kennee ofiisaaf dhufe boojuu booji'ee kennaa nuuf kennee qaba. Arraga dabiliidhaan namni eebbifamtu jirtas keessa. Galata lakkuutu mana kee irratti ta'a. Fayyina lakkuutu mana koo irratti taa'idha. Amanteetta gamaa gamasii eebbi ol waamee mana kee dhufa. Ila kaabaa kibbaa eebbi ol waamee mana kee dhufa.
arra waan guddaa tokko amma arrattee baata. Harka nama sibiraa qabiiti galata mana koo hin dhuftaa hidhin. Ani yaadatameera hidhin. Kennaa addaa tokko argadheera hidhin. Inni sedime Iyesuus edin. Isa argachuu kootiin dhaqeen galata qopheessaa. Ammee waan na dhiba. Yeroo baay'ee ani Yesuusin argadheera jedhee nama galata qopheesse argeen beekon. Makiinaa gaafa bitatu garuu galata jedhee nama waama. Mana gaafa ijaarratu garuu galata jedhee nama waama. Utume gaafa wangeelatti amanne galata qopheessine kun hangafa galataati. Eewna si baatee galata qopheessitu Waaqayyo mata duree galataan siif kennaa'edha. Mata duree galataan siif kenna siin jedha gooftaan. Hallelujaa. Kanaaf duraan dursaa mootummaa Waaqayyoof qajeelummaa isaa barbaadutti yaada keessanidha. Inni kaan itti isinii dabalamadha. Wanti nun prioritii goonee dursa goonee barbaadachuu qabnu mootummaa Waaqayyooti. qajeelummaa isaati. Leelaaw ቦነስ ነው። ኦፊን ኑፋ በራሱ ይመጣል። ዱርሲተኒ ኢየሱስን ኦፍ ዱረ ቡዝናን ከናን ከና ጫሉ ይሰዳ ቀንሴነ ገድንሰን ቀንሴነ ቦይቺሰን ቀንሴነ ዱኩብንሰን አረሜ ኡቱቲ መነከንገል ኢየሱስ መነከልጤስ ያይኩ ፉደተንገልታ ከሱማ ኡልፍናቶ ከፉደተንገልታ አረ ኢየሱስ ይወጅኒ ማዲት ዲያታ መነከስ ይወጅኒ ሴና ሰበር ዜና የሮ ኢየሱስ ዱፌ በልበላ መነከሰን ረክኒ መስኮቲኑ ታልቴባት አመዝነን ጀዳ ኢየሱስ የሮኒ ዱፌ በልበላ መነከሰን ህዩም አባስ መስኮቲ ራኑ ታልቴባት ኦልካሲጋ ኡቱ ተዝርቱ ኢየሱስ መነከ ደቀራ ኢየሱስ መነከ ደቀራ ከናን ከና ጫሉ ኢየሱስ መነከ ደቀራ አርከ ከሰን ኪሲ ከሰ ጎደዳ አኒ ሶሬ ሰይዳ ከና አርገዴራ አይዳ ኢኒ ሰዳ ኢየሱስ ሰዳ ጅራ ኢየሱስ ከስ ጅራ ኢየሱስ መነከ ከስ ጅራ ኢየሱስ አፉረ ከስ ከና ዋቀዮፍ ዋሚቸሳ ወላሉን የሮባዬ ኢየሰነ መፈከሳ ከና ዋቀዮ ሲፍ ከን ኡቱቤቴ ዱበርቲ ሰማሪያ ተኮቱ ለገደቄ ቢሻወራበቹ ዱበርቲን ኩን እጅቱዳ ኢጀነማ ኤገቴ ሳፋ ኬሳ የሮነ ሚመነቲ ገገለ ጪሱ ኬሳ ዶከቴ ቢሻወራበቹ ደቴ ማሊፍ እጅቱዳ ሁንዱመቱ ቁበት ቀባ ጩበምቱዳ ሁንዱመ ተደሳ ኢሰቦዳ ኢየሱስ በርቶታ ሳጅን እንዴ መቱሬ በርቶኒሳ ዋኛ ተሙ ቢቱዳፍ ገረ መንደራቲ ኦልሴነን ኢየሱስ ሞ ዱበርተቲ አርጌ ወንጂን ዱበቹ ትኬ አከሰ ደጋፈቴ ቢሻን ናፍከኒ ነኔ ቦዴ ኢሰቦዳ አከዲዱ ታቴ ማልጀተ ሲንቲ ፈካት ኢሲን ይሁዶን ወረ ሰማሪያ ወጅን ቆዳ ቶኮት ኑደኒ ቆዳ ቶኮ ከሳ ይኑኑ ከናፍዩ ሲንከኑ ጀተ ድዴ ቢሻና ቡሰዴ ወራቢ ቢሻና ከኒ ለገ ከሳይ ቢሻኑ መለገ ከሳ ቶለ ያው አባመ ቢሻኒ ቢሻን ነው ወጥ እናን ኢኒ ሞከሲት እንጀዴ ቢሻን ከነራ ከኑ ጉዴ ቤኔ ቦተን ቢሻነን ከኑፍ ጀዱራ ከኑ ጉገሩ ዴቤ ሂኔ ቦተን ከናንሳ ዴቢሴ ረክነት ነመንገልቹ ከና ዋቀዮ ዴቢሴ ዱኩበት ነመንገልቹ ከና ዋቀዮ ዱምናን አልቶኮብ ሰዱማ ሴና ነማ ጅጂራ ነሞኒ ዲባብለማ ካፈዳር ከከሰን አልቶኮብ ሰዱማ ሴናን ከጅጂራ ሜራ አልቶኮብ ሰዱማ ዋቀዮ መነከ ሴኔ ሴና ከጅጂራ ጀዳሜ አልቶኮብ ሰዱማ አይዳ ኢኒ መነኮ ጅጂሩ ኢየሱስ መነኮ ሴና ሃሌሉያ ኢላ ከና ዋቀዮ ኑፍ ከነ ኢየሱስ ክርስቶስ ዋለማ ዋን ጉርጉዳ ኦፍ ከሳ ቀቡ ሆጀታ ቶኮ ዮሐንስ ቦቆና ሰዲ ለኮብሳ ኩዳ ጃራ ቶረ ገዲራ ማልጀዳ ዋቀዮ ከሲቲ ቶኪቻ ኢልመሳ መከኑፊቲ ብየ ለፋ ጃለተ ኤርገ ጀዴ ቦድ ኩንሞ ጀዴ ሰበበ ሳካ ሰበበ ከና ከና ከናን ኩን ማሊፈ ከኑፍ ከነመ
kennaan kun bu'aan isaa maal akka ta'e kun immoo isatti kan amanu hundinuu jireenya bara baraa qabaatuuf malee habaduuf miti. Kennaa nuu kenne Waaqayyo. Kennaa kanatti gaafati amantu waaw kennaan kun Waaqa biraa naaf kenname. Kennaan kun kan kooti anaaf dhufe Waaqayyoon naaf hiixate jettee gaafati accept gootu. Kennaan kun maal godhaa? Jireenya bara baraa sii laata. Ilaal isatti kan amanu maalitti? Kennaa Waaqayyo kenna. Kennaa Waaqayyo siif kenna. Isatti kan amanu immoo jireenya bara baraa haa qabaatuuf malee habaduuf miti. Ilaalaga sixootaan Waaqayyo nuuf kenna jireenya bara baraatti nu dabarsa. Jireenya bara baraa nuuf laata. Haleluuyaa. Tokkoffaa irratti jireenya bara baraa of keessaa qaba. Jireenya bara baraa jechuun daangaa hin qabu. Iddoo boqonnaan jiruudha. Iddoo nagaan jiruudha. Iddoo haara galfiin jiruudha. Iddoo boqonnaan jiruudha. Namni Yesuusin fudhate jireenya bara baraa qaba. Kaafadhaa harka keessan lachuu arraa kaasee bishaan jireenya bara baraa burqaan jireenya bara baraa keessa keetti haa dhangala'u. Keessa keetti maddu'aa jalqabu. Keessa keetti burqu'aa jalqabu. Kanaaf gaa habaduuf utuu hin taaneedha. Jireenya bara baraa haa qabaatu fedha. Kana jechuun sixootaan nama balleessu jira. Amma namni biyya lafaa qalabatii namaa laata. Tokko tokko digimtii irratti hojjechiisee namaa laata. Mastafaaqirii irratti hojjechiisee namaa laata. Kan Waaqayyoo garuu akkas miti. Kennaan ni nuu kenne akka nuti ittiin bannuuf utuu hin taane akka nuti ittiin jireenya bara baraa argannuuf nuuf kenname. Kennaan Waaqayyo nuuf kenne innis tokkicha ilma isaati. Kennaa Waaqayyoo isa jireenya bara baraatti nama geessuudha Yesus. Kennaa Waaqayyoo isa du'a bara baraa jalaa nama baasuudha Yesus. Kennaa Waaqayyo nuuf kenne isa abidda bara baraa jalaa butee nama baasuudha Yesus. Kun saba hundumaaf misiraachoodha. Misiraachoo guddaa wangeelli qabate isa kanadha. Misiraachoo guddaa wangeelli of keessaa qabu isa kanadha. Hin ceetaa caalaa, hin sooromtaa caalaa. Inni kun misiraachoo isa guddaaf angafaati. Maaltu? Jireenya bara baraa argachuun. Mee harka lachuu bal'isaa kedhaa ani jireenya bara baraa argadheeradha. Innis immoo edhaa tola naaf kennameedha. Galateeffadhaa gaa tola waan fudhattaniif. Inni lammaffaan nama kennaa kana simatu gaafa fudhattu Iyesuus Kiristoosin kennaa kana of harkaa gaafa qabaattu tokko aboo mucummaa argatta. Mucaa Waaqayyo taate irrattoo aboo argatta. Wangeela Yohaannis boqonnaa tokko lakkoobsa 12 irratti akkas jedha. Hamma isa simataniif immoo eenyuun? Yesuusin. Waaqayyo tokkicha ilma isaa biyya lafaatti ergedha. Biyya lafaatti erge. Amma isa simataniif immoo Yesuusin kan simatan. Kennaa Waaqayyo isa ta'e sanni biyya lafaaf kenna. Isanni saba hundumaaf kenna. Kennaa kana warri simatan immoodha. Ijoollee Waaqayyoo akka isaan ta'aniif aboo mucummaa isaaniif kennedha. Ijoollee Waaqayyoo ta'uu keessaa waan hundumaa argachuutu jira. Roomaa boqonnaa 8 lakkoobsa 16 kaastanii na dubbistan akkas jedha. Hafuurri Waaqayyoo hafuura keenya wajjin walii galee. Hafuura Waaqayyootu hafuura keenya wajjin walii galee ijoollee Waaqayyoo ta'uu keenya dhugaa nuuf ba'a. Kan nuti biyya lafaarraa ittiin adda taanu kalariin keenya bicaa ta'e miti. Kiristaana jechuun kalarii keetu samaayyaawii ta'a miti. Hafuura keetu hafuura Waaqayyoo wajjin tokkummaa qabaata. Hariiroo rileeshnshiippii qabaata jechuudha. Kanaafidha hafuurri Waaqayyoo jedha Phaawulos warra Roomaaf gaafa barreessu. Hafuura keenya wajjin walii galee ijoollee Waaqayyoo ta'uu keenya dhugaa nuuf baay'edha. Eenyutu hafuura Waaqayyoof hafuura Waaqayyoo keenyatu walii galee. Lakkoobsa 17 irratti immoo maal jedha? Roomaa boqonnaa 8 lakkoobsa 17. Nuyis ijoollee Waaqayyoo erga taanedha. Ijoollee Waaqayyoo kan nuun taanu Yesuusin simanneeti. Yesuusin gaafa simannu ijoollee Waaqayyoo taana. Mucaa Waaqayyoo taana. Nuyis edaga erga ijoollee Waaqayyoo taane warra waan hundumaa argatan hin taanaayidha.
Eewni waan hundumaa argattee galuu barbaaddu. Fayyinas, nagaas, eebbas, badhaadhinas argattanii galuu kan barbaaddan harka keessan lachuu ol kaasaa. Arra safara malee siif kenna Waaqayyo. Safara malee ammaaree siif kenna Gooftaan. Safara malee wanta siif kennamu jira.